የብርሃን ምንጣፍ ድባቢ ዘርጋ ለውድ ሙጫን ኩን ሃይ ካምፓኒ ዱፌ ኦሬዲ ካምፓኒ ዱፌ ገሩ ሙባረክ ኡማኒ ማና ከና አነት ሙርቴሲናን ያረና ራፉሩ ዲናን ነም ከመዩ ያረና ባሱ ዲናን አኒ ኡመተ መከና ወለቲ ቡረ ጀደና የደ ቦይ ገሩ ወረቃ ሙጫ ከና ወዱፌ ግዱ ከና ወዶ ጉያ መሰዲ የሩ ሰራቲ ማለ ካንዱ ፊ ዝንጅሩ ካሌ ሰሞንቴ ደንዳን ከሙጫ ከና ለዱ ፊ ጀደ ነረተርጌ ካሌ ሳት ፈካት ወንተና ሙጫ ከነራንሲ ሙጫ ካንዱ ፊ ካሌ ሰና ይርጌ ገደንሲ ይርጌ Engada tahu dah, engada kayak kalau orang nana air gitu. Ini pun erga dupin ku media terufai. Warak ansa kan nufai. Idea jadi jadi era, kalian saja jadi, isin kaba jauh jadi, kilo sini kena jadi, mubarak kaba jadi. Harga garu, muncang kun, hari midi kan nufai kampani, ini yu kampani nufai garu, mubarak, muncang kan kisu kaba jadi. Hayya jadi mubarak kaba jadi. Mubarak nama na uri ditingka aku, uman ni kau nak fajar jira. Anak kasumati kana muja kana jadi, segala kira himba so jadi ayah jadi boy. Haram mo muja nerga dufe, enggak ada jual dufe. Kalian sumbica gitu hole, kalian samud di mana anda kana rajur rayu. Kanap isafille, amma saati kana ti ani mudi mida mejra, toko. Kansa itu dia benar aku ngkau mubarak fana sobna, mubarak fana wali galle. Ini kambira, yo mau mubarak isi mau seret tasob naje deh. Saat ini kanati, ID rauja cun natul fa, tak kampanu fide, warak asa fire rajul ingka fala. Yo ela, anak mak kamanat singgah fajar, kamanat singgah fajar. Boru mubarak isi mau media ratu wali galle, anak fana wana sob tungkap doan je cudan dau. Fine mujas bayar dia, fine mujar raga fala, wawunda hinsiresa, kampani luve, akam saat ini kampani kali aku jitu, fine ada jurun kapal ratu murah wajin angkat. Jadi mujang kun, saya kena lihat kapal kapal mujang di bawah kapal tunjuk, kopi kita murah je. Laal ka kau nama walin ini nanti anam mana apa format tiga kali semua. Kalau mana tu buat dendaris, kalau mana so. Ela awal mamal tu rebeta, buke ela ufdanda ya ada, wahai nama buke ke dia beragaci. Isa dendaris. Anam gafa ya ada format tiga tanin. Ufdanda ya sah apa? Kau jolle sanafis nasir resa gafa jadu. Jolle nengat dalle nama kuma sadi kuma afurat tu ada galame finsir robne. Boros mo namni beralle dufe video jete san numui da jere dufu danda akkan mati tenya asumna jolle kanafis wada gale odon sirran jolle beraso tidak balaman boru kanu mata aja cu jolle kun namni to kujia sadet jia Elias koi wanto ko sistema rakkinda namni to ko namni waye rakkina dubbachu dandau nama rakkina be kudo namni waye bela dubbachu dandau nama bela be kudo namni beelan beene waa'ee beelaa dubbachuu hin danda'u. Namni rakkinaan beene waa'ee rakkinaa dubbachuu hin danda'u. Abadan jechuudha. An gaafiin kan koo ijoollee eeggaddaayyuu rakkina poolis kiraansii gaafa jedhamu uummanni sila akkas jedhamu kanaan waadaa gale yoo jette ammas uummanni sirratti murteessa balleessaan kan keetti sila ta'eef jechuudha. Mootii godhadhaa al tokko natti deebisaa. Maaliif namni 3,700 kun balleessaa keetti jedhee sitti murteessaa jechuudha. Akkuma amma namni uummanni silanatti murteesseef jette kana waadaa galte gaafasi borus uummanni silanatti murteesseef jechuu dandeessa. Gaafasis eenyutu miidhamaa ana olmaan miti ijoollee kanatu miidhamaa jechuudha. Siigalee ijoollee kanatu miidhama. Beela seete ijoollee kana beela olmaan miti yookaan nama 3,700 kana miti kan beela'u kan rakkatu jechuudha. Ijoolluma kana rakkinatti deebi'aa jechuudha. An wanti jechaa jiru ijoollee sanaafis poolis kiraansiin dhufee eeggadda waadaa galteef sana furmaatan keenya. Ijoollee kana ammoo akkamitti furmaata kaa'uu dandeessaadha. Gara furmaatatti yeroo deemne jechuudha. Bifa kamiin fakkeenyaaf ijoolleen as keessa IDdhaan walii galtanii fiddanni jiru. Ijoolleen sun walii galteen kafaltiin isaan kafaltee dhufan IDdhaan hojjetaadha. IDni hojjetee nuu kennaadha. Akkuma rakkinni poolis kiraansii jiru rakkinni keellee ni jiraachuudha iddoo kanatti balleessan keellee ni jiraachuudha. Garuu deebisee kaampaaniin galcha yoo jette ijoolleen kun fudhachuu baachuu danda'ani. Lammata immoo faaniit irra jira karaamatti irra jira tokkoon isaa yoo xiqqaate diraama 1,500 oli. Juuni sagali booda yeroo ilaalle yoo lakkoofneeyyuu jechuudha.
birrii meeqa akka ta'u immoo ni beekta. Boru kaampaanii galchitee boru kaampaaniin viizaa irraan hojjetu ijoollee kana yookaan fudhachuudhaa baachuu danda'a. Akkam gochuuf maal gochuu yaaddeeti? Kana gaafiin koo. Isa kana anatu irraa jijjiira. Isa kana faayina isaanii kaffalee irra jira malee sila kaampaanii kan kaffalee jijjiiru. Kaampaaniin faayina ijoollee dhimma kaffaluuf hin qabu. Dhimma salaalatu illee hin qabu. Yoo ijoolleen faayina kaffalatan jijjiira malee yoo ijoolleen hin kaffalanne waan jijjiiru illee hin qabu. Faayina isaanii hin kaffala. Annama kamiyyuu hin kaffala. Kaffalee jijjiira. Annama kamiyyuu warra kaleessa waadaa galte jettan immoo ani margaa waadaa galee kennerraasiisaa waan tokko janan margaa waadaa galee ture kennerraasiisaa kalee dhufe miti. Elias kan kisaan immoo hojii seenee bahe. Adubbatu dhiisi. Isaan immoo hojii seenee bahe. Adubbatu dhiisa. Isas immoo deebiseen si galchaa obsi eeggadhu bakka erga hojii alaa deemuun barbaanne hojii mana keessaa deebisee si galchaa eeggadhu bakka erga achii baateen jedheen seenee bahe. Ammargaan immoo kaleessa kan dhufe kennerraasiinsaa kaleessa immoo har'a yoo janda kanarra jirama. Ijoolleen muluun kanarra jiru. Kanaaf rakkina kootee ton taane kennerraasiitu ture malee ansaa dhufee jijjiiruu hin dinne ammargaa jechuudha. Kanaaf walumatti qabee hunda isaanii hin sirreessa waa hundumaayyuu jechuudha. Sooyyee takkaan ayyamaa oolmaanis ifama guddaa jecha xinnoo tokkoon dubbadha naaf galchitu hundi keessan ifama guddaa. Asirratti obboleessa koo kanaafanii yoo na dhagaa ta'e jecha gabaabduu tokko waa himuuf hin barbaada. Obboleessa koo uummanni amma kun taa'ee si dhaggeeffachuusaa ati nan godha jetteetta kana gochuu keetiif tokko asitti argamu keetiif teenkiyuu siin jedha. As my brother. Inni kan biraan immoo hamma ta'e dhugaa ijoollee kanallee amanteetta. Yoo tootaalii fudhachuu baattes rakkoo kee uummanni wanta asirratti argu uummanni argaa jira. Kanaaf wanta si dhaamu si duwwaa miti kan itti haasaa jiru. Si duwwaa miti kan rakkatus kan nama rakkisus nama baay'eedha waan ta'eef wanta si baasu. Copy link godhaa short link fidaayera. Copy link godhaa tokko. Yaa. Copy link godhaa fi keessan. Maal jechuu barbaaditanii namni kun amma kutaa taa'ee ija keessa si ilaalu gaariin ta'u. Namni kun gaafa si ilaalu ati immoo Oromoo jedheen si yaada. Kanaaf sabboo qaba uummanni kun gaafa taa'u namni tokko eengadda nuni ijoollee 23 sooyyeef guddataa taane walitti araarsine. Mucaan nu dhagee waan qabu gurguree horii qabu mana ijaarrate gurguree lafa gurguree ijoollee 23f qaraamaa keessa kan galan 8,000 5,000 diraamaa kan keessa galan otoo miidiyaatti hin bahinutu nam tokko hin dhagahin waa'ee silversen moonuun kaasaa maalan dhufee ijoollee kana hundumaatu nam tokko hin dhagahin ofiisaa qaxxitaanuu bilbileen warra biyya keessa jiru. Warra immoo achi jiru immoo mana sooyyee dhaqee jaarsummaa baafatee ijoollee akkasitiin waan ani dhaqee kadhadhee taa'ee nyaachuu kooyyaan maqaan koo miidiyaatti hin bahin seeratti hin dhiyaatiin gaafa inni jedhu ijoollee kana walitti araarsine jira jechuudha. Kana jechuun amma hamma kana taa'ee nama falmuu namni 6,000, 5,000, 3,000 gaafa taa'ee sitti haasa'u sirrii miti. Ati sitti murteessuu qommomte asumaanidha. Hubadhu. Akka obboleessa kee tokkotti. Sitti murteessuu gootuu hin taane rakkoon si quunnamuu danda'a waan nuskachuu qabaachuu danda'a hin beeknu nun. Tarii immoo ati dhugaa ijoollee kana jal'isuudhaaf xaxaama nama jal'aa waan taateef walii gadha'uu dandeessa isa kana rabbii keessa dhiibna. Uummanni amma kun taa'ee kan inni sitti haasa'uuf garuu soluushinii fidiidha. Malee waan kaleessa darbee eega darbee utuu tinimiin rakkoon kun eenyu bira akka jiru nuun warra miidiyaa irra ooluuf namoota barate dhiisii qonnaan bulaan keenya dhufee dhugaan kun eessa akka ta'e akkasumatti ilaaleen dubbata. Kanaaf dhugaadhaaf baay'een dhiphatiin. Kanatti gochuu qabdu garuu tootaalii waan hojjetattee qabdu waan of harkaa qabdu haqa namaas bira jira taanaan kana dura haasaa turre irra miidiyaa kanarratti amma gorsa si kennuufan atis piroomisii galteetta piroomisii keessin ilaalla hin eegna waan ta'eef jechuudha. Waan sadii dafqa namaa dhiiga namaa imimmaan namaa sitti darbeennaan hin badda. Zarii keetu bada amma 7 nu Oromoodha aadaa qabna safuu qabna amantaas qabna. Dafqi namaas tolatti nama kee hambuutu dhiigni namaas tolatti nama kee hambuutu. Harka kee dhiigni namaa jiraannaan siin ta'u. Kanaafi ishee kana sammuu kee keessa kaadhuuti waan sirkatti bade sirreeffadhu garuu waadaa amma galtamini yeroo si ilaalla. Borii seessa iddoo geessuun qabdu naamani. Waadaa amma kana seessee hin sobda taanaan walitti deebina. Ani waa yaada koo dubbadhee buufani. Waroojiin gala waan ta'eef jechuudha. Nama amma kana sobdee iddoo geessuun qabdu. Seera jalaas waaqa jalaas nama jalaas hin baatu naamani. Atillee nagaayyuu amma tokko haasa'uun barbaadda.
warri si ol bookkisan iyyuu uummata kana raggaxaa oolan sirra ta'anii eessa akka isaan jiran qoradhu. Dhibeeti. Kanaaf waan jechuu barbaadu doorsitoonni hin taane dhugaatu nama gadhiisu bara kana keessatti. Dhugaa kee waan sirka jiru hojjedhuuti. Har'a immoo ijoolleen kun mana namaa jiru. Still now. Namatu nyaachisaa jira. Namatu obaasaa jira. Ati immoo mana kee jirta hojjetachaa jirta. Isaan ma jette kana piroosisiidhaan godhiif guyyaa 2-3 booda seennee waanuma ta'e hamma ta'e piroosisiin deemtu taanaan sitti deebina nuti rakkoon qabu. Miidiyaa irratti miti karaa biraa dhumnama immoo. Kanammoo kan nuu kaa'u mirga seerri nuu kaa'eef seerri biyya Dubaayis biyya Itoophiyaas kaa'een fayyadamnee dhugaa ijoollee kana baasuudhaaf namni asirra jiru hundumtuun qabsa. Si galeera? Ati garuu dhugaa qabda taanaan waan dandeessu godhiiti. Har'a immoo ijoolleen kun har'a yoo ababuu jiru waan ta'eef har'a maal gootaaf ijoollee kana? An kana duwwaa si gaafadha. Amma ijoollee kanaaf mana namaa jiru namatu nyaachise. Namni kun komishinii irraan fudhan dhiiga ittiin qabu. Akkuma kee wajjin dhalate biyya tokkotti wajjin guddate afaan tokko wajjin dubbata. Saba kooti wajjin jedhaniitu wajjin cannaqamaa jiru. Sooyyee dabalatee jechuudha. Isaan kun ijoollee kana bilbilanii waamne. Wajjin nyaatanii nunne. Hawaasummaa walitti hin qabani. Lammii biyya koo jedhaniiti kan isaa wajjin akkatti miidhamaa jiran jechuudha. Kanaaf maal gochuu dandeessa har'a? Meeqa laattaaf ijoollee kana? Bor amma torban kanatti waan itti isaan ittiin jiraatan maal gargaarta? Kana duwwaanatti dubbadhu kana booda si wajjin haasa'u gorsa immoo sii kennee yoo sii galee ta'e. Dhugaa qabda ta'an dhugaa kee rabbitti kennadhu waan qabdu gurgufadhuuti faayila kana ofirraa cufiitii gara hojii keetti deebi'i. Ati dargaggeessa namni baay'een sittaas jira. Aariif sittaas humna malee jibba kee miti. Si galeera namni si jibbu hin jiru. Utuuti miidhamtees akkuma kana sirraa dubbatan manni kun yaa'ee. Ani micaasa cekaree kanattiin dhiiga qaba miti. Sittiin dhiiga qaba miti. Lammii koo waan taateef an taa'ee atis hin miidhamiin sunis hin miidhamiinidha. Namni amma muraariffaatas kee jira. Sooyyeffaatas kee jira. Waan namoonni as kee jiratan hunduu isaanii namoota gurguddaadha bara. Mubaarikiin bara jalqaba dubbaddeera. Sabni warri kaaniyyuu sabaaf sallamiin Itoophiyaa kottu jedhaniitu waammataniitu jala ta'anii dhaggeeffatanii jecha isaa tokkittiidhaan fudhatanii araramanii galaa oolu. Sooyyee sila dubbachaa turte. Nuni Oromoo waan taaneef qofa waliin dhageenyu wal tuffatta isheen jettu sun jecha guddaadha baay'isee. Hiikkaa guddaa qaba. Kanaaf waan asitti taasisu ijoollee kanaaf isa amma jette kana piroosisiidhaan guyyaa 2-3 booda piroosisii deemte abdeet godhi sooyyee fayyiif. An kan waan yaada koon kennadha waan ta'eef jechuudha. Sooyyee faa olmaan faas keessa jiru mubaarikis jira jara wajjin haasa'iti. Ijoollee amma sitti taasisan kun hundumtuu namni si jibbu hin jiru. Jalqaba sammuu kee maayindi seetii keessa sirreessi. Namni si jibbu tokko hin jiru. Dhugaan sitti mana. Kanaaf ijoollee kana maal gochuu dandeessa isa jedhu duwwaa nu beeskisiiti annan bu'a karaa koo. Thank you. Amma ijoolleen kun erga mana namaa jiraatanitti ijoollee kana walitti qabee dhufee hin fuudha hunda isaanii. Ijoollee torbanuu asiin ga'e immoo itti fufi. Dhufee asiin ga'e ilaga. Dhufanii isaanis dhugaa jiru erga dhugaan bakka dhugaanis erga sinin jijjiira jedheenit kaleessa jecharman ture otoo mana bulanii ala bulleen jedhiin isaanis waaduma galanii anes hojii isaanii ilaalee akkuma isaan hunda isaanii galchee amma sa'aatii kanatti sa'aatii hojii filachuu miti. Sa'aatiin kun hojii argametti hundumtuu gara hojii hundumtuu hojii argachuu hojii ani warshaa shittoon galaa ani mana nyaataan galaa ani mana laawandariin galaa ta'uu hin taane hojii argame bakka hundumtuu gara hojiitti socho'u. Ya, isa kanaafi anammas yaaduma koon kennadha. Fedhiin kan ijoolleeti. Wanta jechuu barbaadu ijoolleen keenyas dhugaa walitti himna. Waan akkasii jettu taanaan waan akkasii gootu taanaan waan baataniif beektu dubbadheeraan. Mucaan kunis kan keenya isinis kan keenya isiniin jedheera. Gaafa namni miidhamu immoo namni kun dacha'ee sirra taa'ee walitti dubbachaa jira. Kan deemtaniif kaayyoodhaaf warra keessan rakkiftanii hawaasa keessan rakkiftanii ofii keessanis rakkachaa kan jirtaniif jijjiiramuudha waan ta'eef waan hojii filachuu kana jira taanaan abdeet gochaa deemi sooyyina asirra jirti. Mubaarika asirra jira. Namoota gurguddaa kanatti informi godhi. Oolmaan kun namni akkasittiin teknikaaliidha gaaffiin si gaafachaa walii baay'isme. Teknikaaliidha malee ta'innaa miti. Asuma haasaa masaarraa beektaa nama haasaa miliquudhaaf haasa'uu fi dhugaarraa haasa'u waan beekurraa ogummaarraa nama haasa'u hin beekta. Kan si gaafachaa oolee nullee biyya keessa naanya haasichi haasaa maalii akka ta'e hubachaa ture jechuudhaan waa'ee
viizaa piroosesii sana jechuudha. So kanaafiyyuu ijoollee waan jirro dhiifama wajjiniini ijoolleef sirreessuu waan gaarii kan maal ta'u fuudhee obbiratti fuudhaa bakkuma isaan bulan sanatti haala sirreessaaf malee maal gochii obbira fuudhee gala memeesti gaaffii kana asumaan nuuf deebisu maal gochii ijoollee kana obbira fuudhee gala inni filannoo ijoolleetiin ni jedhee miti kan inni jedhee deemutu hin taane ijoolleetu filataa eessa wayya kan jedhu immoo ganaa ijoollee gaafachuu kan jedha isa ijoolleetu dubbataa jechuudha. Ishii imma kan hin irraanfanne imma ijoos kan qabachuu qabdu ani dubartiidha gaafan dogoggore olmaan viizaa nama ijoollee kana sirreessi gaafanaan jedhu an dubartii ta'e ijoollee fidaa jira miti sirreessee fi qaxlaxxi godhe ID isaanii baasisiisee fi itti kenne silkii kiyyaan ta'a jechuudha. Ijoolleen an ofii kiyya fidadhe. Dabalata immoo ijoolleen IDtiin biyyarraa kaffalattee sammuu ishee amansiistee ID dhuunfaatiyyaan hojjetachuun qabaa jettee sammuu isheetti himtee manaa baate. Akkamitti gad deebi'anii amma immoo deebi'anii kontraata jala galanii kontraata hojjetu. Haawu kanallee tiinki godhaanii dirroo ilma dhiiraati biyya kana keessatti ilmi dhiiraa biyya Dubaayitti firan qabu, hiriyaan qabu, waa tokkoon qabu, afaan hin beeku, hin beelaha, rakkata, hin caba jechuudha. Inni biyyatti fuulli isaa warqee fakkaatu biyya Dubaayii dhufanii ijoolleen keenya saree ta'anii jechuudha. Ani isheen dubartiinuu qaxlaxxi godhee waa hunda sirreeffadha silkii kiyyarra taa'e jechuudha. Isaan dhiironni keenyi utuu ijoolleen hamma kana dhiiga tufanii maaltu isaan kaa'e. Haa ta'uyyuu haa hafuutiin dhugaa ijoollee akkan owwaalle. Inni IDtiin dhufe ofii qaramaa keessa galche yoo rakkoo qabaate Oromoo na gargaaraa rakkoon koo kana haa himatu warra IDtiin fide abadan kontraata jala deebi'uu hin qaban abadan biyya galanii biyya abbaa isaaniitti dachee Oromiyaa keessatti qansiraa hojjetatanii haa jiraatan. Sammuu isaaniitti himanii dhufanii dirroo anamma fakkeenya akka kootti hojii kana nan hojjedha jedhee sammuu kootti himeera taanaan dirqama hagan hojii sana hojjedhutti lapheen kiyya boqonnaa aragalfiin argatu. Kanaafiyyuu warri IDtiin dhufan ID isaanii asirreessuuf warri kontraata dhufanis kontraata isaanii malee never ever wanta akkas jedhamu takkittiin hin jirtu jechuudha. Obboleessa kosillee si jaalladha si kabaja afaanis itti darbu osoo hin taane dhugaan firooman kuttu. Anarra iddoo gaarii ciisee nyaadhee dhugee dhiqadhee ilmi namaa immoo dafqee natti fidee dafqa isaatiin tambalaaqaquu hin danda'u jechuudha. Boor hireen bakka na keessuun beeku waan ta'eef. Kanaafuu sirreessiif. Rakkatteetta abdii kutatteetta taanaan atis ilma keenya waan qabnurraa si gargaarree akka ilma Oromootti akka obboleessa keenyaatti rakkoo kee baastee yoo himatte si cina jirra. Kanaan ala dhugaa namaa dhukkaamsanii ija barbareetiin dhiqatanii ilma dhiiraa irratti harka ol sassaabbachuun carraan qaba beekumsan qaba biizinesiin qabadhanii ilma dhiiraa boquu gadi qabachiisuun boossisuun mataansa cubbuudha. Ganaa ilma dhiiraa argattaa ganaadha hireen kee. By the way hojiin dallaalummaa kun hojii isin ittiin fakkaatiin biizinesa guddaa miti kun waan guddaas miti. Kanaaf ilaallachaa boruu keenya jechuudha. Sirreessiif ijoollee kanaaf gaafa biyyaa dhuftan afaan tokko hin beektani waan takka hin beektani kaleessa ati mataan kee rakkoo keessa turte ta'uu danda'a. Nama waliin hojjetta yoo taate namicha ati waliin hojjettu as baasiitii akkan ijoollee kanaaf sirreessu haala mijeessi. Dhugaan firooman kuttuu sodaa nama takkitti hin qabu kabajaa malee nama takkan sodaadhu. Inni ID'n dhufe ID maan sirreessitaafi. Isa kontraata dhufe kontraatan sirreessitaafi kalaas maafi kalaam walaa ishee. Waan jiru sirreeffadhu habiibi. Nusi faana nyaanne soori. Jirratti maayidha beektee masii ijoollee kana ne faayinatti ne faayina kan galche ijoollee haala yeroo fi saatii yeroo sanaati sii galee. Oi kan koo dubbadha gaasirratti dhaabadhu yeroo sanaati. Ammas akka ijoollee nyaatni osoo hin taane tirfiina irraa qabdan fudhadhaa jedheeran tirfiina irraa qabdan tirfiisa irraa qaban hin deebisa akkaawunti irratti. Tirfiina peesan jedhee. Dheeraa waan nuti qabnu kaleessa ID dhaan nu fide waan ta'eef ID keenya nu hojjedhu hojii kun oola. Tirfiisaan qaban hin deebisan tirfiisaanii haa fudhatanii hojii isaanii galanii haa hojjetan. Waan ammoo hojjedhee hin kenna rakkoo hunda ta'uu hin kennaaf. Awwaqe qoy. Tokkoffaa irratti herreega isaan namiraa qaban yaa herreeggatanii nan kennaaf hojjette hin fayyadu ijoollee qaba. Yeroon isaanii gubate kunoo herreegamuu danda'a hin danda'u jechuudha.
Sini gare. Yeroo mo kan kube hala ana miti ka rakkina biyya dhufe kube malee yeroo Elias koi nan gefat koi tana anlan gabaabsen nan gabaabsa yoo ta'en taa yoon taane garuu ana sirra turuun barbaadu jechuudha. Gabaabumatti laal gabaabumatti haala yeroo maal Marcos galcha nama tokko intine daati difamo wajjinini laal waan tokko ni sitti malalan haalli yeroo yoo fide haala yeroo kana keessatti itti gaafatamummaan ijoollee kanaa kan keeti. Fakkeenyaaf viizaa dheeressuuf ni dandeessa. Odoo waan barbaadan jedhanii nan beeka ijoolleen hedduu kiisii isaaniitti ijoolleedhaaf viizaa dheeressaa turanii jechuudha. Tokkoffaa jechuudha. Lammata irratti waan isaan na biraa qaban herreegee nan kennaaf hojjette yoo herreedde yookaan kan si biraa hin qabne jiraachuu danda'a yookaan kan si biraa qabu jiraachuu danda'a. Suni garuu yeroo ijoollee kanaatii fi jireenya ijoollee kanaa deebisuu hin danda'u. Isa ji'a 4 ji'a 8 gubate kana jireenya isaanii hin deebisuufi jechuudha. Akkas taanaan galii isaanii guyyaa guyyaan herreegdee ji'a 8tti baasii sana ittiin kaalkuleet gootee deebistaaf jechuudha. Garasitti deemamaa jechuudha dubbiin. Sana miti ijoolleen kun poolis kiraansii qabanii yoo dandeesse ijoollee poolis kiraansii qabaniif borganama waraqaa baasuufii dandeessa. Ijoollee ID'dhaan dhufan jechuudha. ID'dhaan fiddee nan hojjedhaaf jettee erga nan hojjedhaaf jettee poolis kiraansii harkarraa qabu viizaa isaanii fuutee faayinii kafaltee ijoollee kana waraqaa isaanii ofarleetarii borganama baastee nama tokkotti erguu dandeessa jechuudha. Yoo hojjechuu fedha qabaatte. Ijoollee kaawwan immoo kaampaanii galchuu dandeessa jechuudha. Yookaan rakkoon qabu nus hin galchan. Galanii waraqaa isaanii faayinii isaanii kafaltee sirreessitaaf jechuudha. Aayilakki birrii na biraa qaban herreegee waraqaan sirreessuu fi hin hojjedhuuf hoo jette egaa kan isaan karaa seeratti itti adeeman sa'aatii kanarraas kaasee dura isaan akkasan ture ammallee jechuudha. Sirreessuu fi yoo dandeessu ta'e ijoollee ID'dhaan birrii 500 ol kafalatanii dhufan sirreessitee fi waraqaa isaanii sirreessitee borganama warra poolis kiraansii qabanii ofarleetarii baastee erguufi lakki hin taane taanan immoo dubbii kana keessa anis keessaa hin jira ijoolleen karaa seeratti naatu maratan jechuudha. Dhimma hawwaqa waraqaan poolis kiraansii isaa gaafa dhufe natu sirreessaaf erge jettee ofitti fudhattee hawwaqa faana haasoftee sana booda gaafa poolis kiraansii isaa dhufeef sirreessuu fi hanga sanii hojii kalli holli isaa ta'u maal isaa ta'u galchitee akka achitti of eeggannoon dalagaa isaa dalagatu. Kanaadha jechuudha wanti jiru. Kanan taanaan ani keessaa ba'een jira. Asitti waan tokko dubbadhu. Muutii gallakkisi. Dhimma kana keessatti kana duras waadaa galaa ture. Jechuun anaan hin gaafanne hawwaqaan itti walii galeera waan kana waan jedhamu hin kaasnes. Duras waadaa galaa ture. Waadaan ijoolleedhaaf galaa ture. Inni dura dhufee nan ta'a garuu ijoolleen warri eeggadha dhufan himatanii turan. Ani garuu erga dhufee ji'a 8 kana keessatti qaraama birrii amma kana irratti herreege. Amma immoo dhimma kana na xumuraa fedheetu kan as gubbaatti kan inni dubbatu. Dhimma kana kan ijoollee warra waadaa galeef iyyuu hin xumurre warra poolis kiraansii qabanii iyyuu hin xumurre akkamitti naa xumura akkamittidha kan inni xumuru. Kan Mubaarak biraa asasee deebisaa jira asasee jechuun kaampaaniin galchaa jira. Yookiin Oromoon as jala jirtu jechuudha. Dhugaa rabbi baay'een sin kabajaa dhimma keenyaafidha kanas teessan. Jechuun yookiin gara biyyaatti nu galchaa. Inni kun haala waadaa galeet amma torbee 3 amma ji'a 3tti bilbila hin kaasu. Isa kana waan hin beekuufidha. Ji'a 8 guutuu rakkadhe waan hin ta'eef jechuudha. Bilbila hin kaasu. Isa kana waan hin beekuufidha jechuudha. Kanaafiyyuu yookiin karaa seeraa nuufaa xumuramu. Har'a imbaasiin daawwallaanidha kan inni kaasuu dhiisee imbaasiirraa hafe. Kanaafiyyuu dhimma kana waadaa galee waadaan kanan dura kan galee jira. Poolis kiraansii kan jiru jira kan poolis kiraansii eeggadha dhufee jira kana hin xumurre homaa tokkos immoo hin goone. As gubbaatti waan tokko waan inni waadaa galee waan inni raawwatu hin jiru. Galgalan sitti kenna ID'n galgala sitti kenna naan jechaa ture otoo qaraamaan irra jiru jechuudha. Iski maal isinitti fakkaata kana? Uffachaati Eliyaas qo'ee takka asirratti nuni kan teenyuu fi sila dubbaddeera eessayyuu ga'uu isin duutanii guyyaa torbe tokko yaada kooti nama masiin jette konfirmiin godha masii yaada kee guutuutti gochuuma qabdaa Eliyaas isa masiin siin jette jechuudha. Kan biraan garuu inni amma miidhaanii miidhamaan kun yaada isaa kaasee jechuudha. Gaafa mana seeraa dhannu guutummaa guutuutti
akka barbaannetti waa hundumaa arganna jechuun miti. Jechuun dhugaa kee badaa miti. Dhugaa kee argatta atis gatii baafta innis gatii baasa. Gaafa jaarsummaan taa'u garuu waan tokko tokko keessa laalaa walis dhaggeeffachaa jechuun gaariidha. Egaa immoo nan godha jedhee dhufe uummata amma kana fuulduratti kan addu jedhee beera miti. Boris iddoo ga'uu hin qabu. Eessayyuu naquun siniin jedhe. Biyyi moo laquun qabu. Dhuguma isinitti himu. Isin sanummoo ijoollee biyya tokkooti. Waanuma tokko kanaaf hin sodaatina. Piroosisiin deemtan immoo isinitti dheerachuu danda'a. Kana jechuun haala dhugaan keessan hin badaa utuu hin taane hin argattu. Garuu karaa amma jenne inni xumuruu danda'a taanaan ji'a 8 ji'a 4 ji'a 3 egaa eegdanii torban tokko alaannuu fi ijoollee foolis kiraansii isaanii dhufeef piroosisii jalqabu abdeetu nu haa godhu. Soyii ko maarkii galcha zala jira Maarqoosiin galchaame please sorry dirro. Ji'a 8 eegnee ji'a 3 eegnee ji'a 4 eegnee kaanee obsa dhabuu hin qabnu. Gaafa jennu immoo har'as sabni har'amman isin faana jiru kun boris isin faana jira jechuudha. Ani karaa koo isin faana jira. Sooyyeen akka isheen isin faana jirtu namni as keessa jiru hundumtuu akka inni isin faana jiru beeka. Kanaaf obboleessi keenya kuni sila sii kaaseera. Fakkeenya kanan fudhadhee fi mucaa sila akka ofuma keetiin of keessatti ilaaltu malee deebii akkati deebiftu miti. Uummanni kun eegana irratti argee miidiyaatti ba'uurra maqaan koo ba'uurra mana seeraa dhaqee waa meeqaan himatamta mana seeraa irratti. Dhugaan sitti mana. Waa meeqaan yakka baay'eetu sirratti himatamuu danda'a. Yakka sana himattee ofirraa baasu akka amma sirratti haasa'amu miti jechuudha. Sana jalaa yoo gamnoo taate dhugumatti qeerroo yoo taate. Eewun baasee gosa. Nama Oromoo siif taate sammuu banaa yoo ta'e jechuudha. As qabee achi qabee. Bu'aa fi soyii kun nan bu'aa fi Maarqoosiif. Annan baay'ee qo'ee dubbadeen fitaa. Amma kana asirratti oollee buluura nuni tarkaanfii ati fudhattu barbaachisaadha. Jireenya kee baraaruuf ijoollee kana baraaruuf tarkaanfii ati jireenya kee irratti fudhattu murtoota ofii laattu disishinii ati gootu baay'ee siif murteessaadha. Kanaaf obboleessa koo riskii kana keessaa ofii keessa baasii ijoollees baasii sirriitti duuluu keenya sirriitti jiguu keenya miti. Ogummaa fi wanti inni sitti nagaamin rakkoo uumteetta dogoggorteetta namni hojjetu dogoggora. Har'ammoo dhuftee uummata duratti kanan godhatte. Boris yoo kan sobdu taate rakkoo sirra egaa waan ta'eef as keessa namni taa'ee si dhaggeeffatu hundumatu qaama miidiyaa kana duwwaarraa odeessee taa'u miti galu miti. Ija namaa kee buuteetta waan ta'eef isa kana sirriitti eeggadhu. Waan nama masiinsiin jette kaasiiti. Ijoollee kana attamitti mana fuutee fi teessifta. Amma sanatti iyyuu maal goota isa jedhu ammallee naan deebifne. Ijoolleen immoo fedhii isaanii agarsiisaniiti. Akka kanaan yoo godhamne gaariidha. Ani yaadni koo kanuma qofadha. Thank you. Anammas jedheera bar. Anammas ijoollee firii viizaa dhufan kanatti waan tirfina biraa qaban fudhatan jedhe birama tirfina biraa qaban kennee fi ammatti aayidii hojjechuu hin danda'u. Sila kana ta'eef kana waqaa dirqamayyuu hojjedhee hin kenna kana waqaa wante akka godhu godhee hojjedhee hin kenna kana waqaa. Namicha irratti deebisee baasu keeraansinaa dhufan waqaa hojjedhee hin kenna. Isas immoo akkamittiin amanaa kaleessa yoo akkasii akkam yoom ta'e namana jedhu immoo rakkoon qabu keessaa naquun namtanii isinis sooyyatu ta'e akkaatuma namutti hin xumurra. Maali eessa hin jira waan ta'eef eessa hin naqu. Ani ijoollee isaan hunda keessaniif nagaa ta'u akkam jirtu. Ani ijoollee isaan kana immoo tirfii qaban fudhatanii galanii hojii isaanii hojjetatanii bakka tirfina biraa qaban hin kennaaf kuma dhibba fudhatanii amma taayidoo hojjechuu waan hin dandeenyeef kuma dhibba isaanii hin dabarsaa fi lafa hojii isaanii haa deemanii hojii filachuu otoo hin taane sa'aatii kanatti hojii argame ani hojii alaan hojjedhu hojii akkasiin hojjedhu otoo hin taane hojii argame sa'aatii kanatti waraqaan bichaa qayyaramu haayidiin bichaa kennamuuf amansiisee wanna jiru faana jiru kaffalee hojii hin galcha hunda isaanii. Sagaleen kun jira. Akkanatti nu fidee. Okay, galatooma isaa sin dubbatina ijoollee. Galatooma ani illee reefuun dhufa ajandaa keessan jalqaba ka'ee hin ilaalle garuu immoo waa tokkotu na aarsinaan hin gale dhiifama naa godhaa uummati Oromoo nama kuma almost nama kuma 3 jirtu. Obboleessa keenya Eliyaas kana dheengaddalee mana tokkummaatti mucaa wayii bakkee irra bule guyyaa 3 guutuu marrummaan keessatti gogee Mubaarak maaliif callise? By the way, asumatti dhiifama naa godhaa waa tokkoon dubbadhaan dhiifama naa godhaa miira keessa galuun mala. Okay? Warri daldalaa kun yeroo baay'ee harka walirra qabdu ta'e hin beekon. Dheengadda Mubaarak jingudii sitti qabnee afaan si qabnee mucaa bakkee irra bulaa jiru mana tokkummaatti guyyaa 2 guutuu dhimma isaa irraa dubbannee
ati warqee makee mormatti hidhattee teessa obboleessa keenya. Dhiifama naa godhi dhaggeeffadhu. Baata kan dubbatin. Takka jedhi gaasa illee ijoollee kana sirreessi jennaan mucaa kanaaf ID hojjetanii ani piroosesii biyya arabaa kanallee hin beeku. Yoo dandeettii ittiin nama hojjechiisu dandeettii ittiin nama biyyarraa fiddee iddoo qabsiisu hin dandeessu yoo ta'e ijoolleen babbareedduun kun biyya abbaa isheetitti boqqolloo waaddattee jiraattuu fiddee biyya ormaatti nan karaattatin. Takka jedhi. Yoo humna akkaataa itti fiddan waliigaltee hin qabdan yoo ta'e obboleessu as deebi'e Eliyaas dhugaan sin jedhan. Ati ilma dargaggeessaati obboleessa qabda. Dandeettii waan ittiin hojjettu akkaataa ittiin hojjettu akkaataa ittiin nama iddoo qabsiistu hin beektu yoo ta'e biizinesa kana keessaa ba'i. Dubbiin keen kun baay'ee deddeebi'aa jira waan ta'eef. Siifillee gaarii miti ilmaan Oromoo hedduutu sirkatti miidhamaa jira. Ijoolleen kun nyaatallee hin qabani bakka irra taa'aa jiru. Erga nan danda'a jettee bakka nan qabsiisaaf jettee waa tokko irratti waliigaltee erga biyyaa fidde babbareedduuwwan ilmaan Oromoo fiddee biyya Ormaatti walan karaattatuun kun nurraa dhaabbadha. Dhugaa Rabbii baay'ee dadhabne. Bakka hundumaatti daldalaa fidee nagati achitti daldalaa fidee nagati jedhu ijoolleen borsiraa hojjettee nama ta'uu dandeessu cooladdee biyya Ormaatti guyyaa 2-3 agabu buluun maali? Si galee? Yookaan atama fakkeenyaafi qarshii isaanii adeeffatanii amma na biraa qaban baalaansii adeeffatanii eessatti ijoolleen kun baalaansii adeeffatte? Ati fakkeenyaaf buddeena tokko bittee kaa nyaattee ay qarshii kun adeemsaa hin jenne Marcos an akkas hin jenne birrii asaan adeeffatan hin jenne hojii hin galcha waraqarraa jijjiira aadii isaa hinan kennisiisaaf birrii kaampaanii irra darbu adeeffatan hin jedhe. Okay, ani amma simaaf hin gaaffii qaba bar. Ani amma proosesii ijoollee kana ijoolleen kun adeeman hin jenne nama ijoolleen kun adeeman hin jenne ijoollee kana kaampaanii galchee waraqa jisee hunda nan xumuraaf garuu birrii haqa biraa qaban immoo akkaawuntiratti deebisaa fi qoish rakkinan qabu ijoollee kanaan xumurta akka taataateen xumurtaa yookiin Oromoo walitti gayyaana malee ilmaan Oromoo akkanatti intinaan gootan. Mucaa gaddaa fixxeetta sadeen gadda mubaarakfaa karaa kaasan fixxeettaa fi mucaa ijoollee sanaaf. Ijoollee kun ila dhaggeeffadhu Marcos. Gaddas afaan si qabsiifnee gaafa jettu afaan qabsiifatu hin taane dubbii baasana dhoowwite malee afaan nan qabsiifne si galee hayyee jedhee jecha keessi fudhee bu'e si kabajee. Si galee? Fixxeettaa fi mucaa sanaaf. Dhaggeeffadhu mucaan ati jettu kun kaleessa dhufe qeerransiinsa. Okay. Akkamitti mucaan sun gaddi qoy kaa dhaggeeffadhu. Ani amma fakkeenyaaf amma waan irratti haasoftan waan si waliigaltee keessan sittu beeka. Ani reefuun dhufa. Garuu